Sagalee kitaaba Gumaa kutaa lammaffaa barreessaan Dagaagaa Jimaa qopheessaan sagalee Fu'aad Awwal. Daraartuun erga maqii jiraachuu eegaltee bubbultee jirti. Maqii keessaa jiraattu malee dhaloonni ishee garba gurraacha ture. Sababa abbaan ishee nama harka ta'eef achi baqatan. Daraartuun yoo maqiitti galtu barattuu kutaa 6ffaa turte. Amma kutaa 9 mana barumsaa Odaa Boqotaa sadarkaa lammaffaa baratti. Mo'ataanis kan wal baran asumatti ture. Daree tokko baratu. Sanarratti immoo ollaa bunaati. Mo'ataan erga guyyaa ishee argeeti akka bishaanii dheebochuu qabe. Laaleen quufu. Yeroo isheen mana barumsaa deemtu duuba deemee daawwata. Miillaa kaasee hanga mataa ga'utti ejjennaa miilla ishee, rifeensa mataa ishee kan dugdarra dhangala'u laala. Osoo jaallatantuu taatee maal qaba jedhee ofitti husuusa. Daraartuu maal bareedni akkanaa jedhanii malalfatu. Akkuma isaan malalfatan daraartuun bareeda gaggabsa durba morma lamaati. Shamarree dheertuudha kan dabbasaan luuccaa akka eegee fardaa dugdarra dhangala'u. Rifeensa ishee yeroo mara dhahachuurra hufeessa filattee dachaaftee deemuu jaallatti. Dibata argee kan hin beekne ta'u kan warra guyyaatti si'a 10 dibatan qaaniissa. Gurraacha nuugii fakkaata. Magaala gara diimtuu konkoneedha. Ijji ishee akka ji'a goobanaa ifa. Rigaa mukaa malee buruushiidhaan tasa rigamee kan hin beekne ilkaan ishee aannan reefuu muchaawoo fakkaata. Mormi ishee taakkuu takkan caalu. Guntuun ishee kan reefuu yaa'u gaafa re'ee fakkaata. Mudhiin ishee mudhii mootii kanniisaa fakkaata. Boca lakkoobsa 8 qaba. Yoo dhaabbattu miilli ishee waan lafa quuquu namatti hin fakkaatu. Daran nama hawwata. Walumaa galatti durba uumaan badhaase. Daraartuu namni nawwin hin jiru. Kan awaayeen irraa du'e yoo ta'e malee. Kan dhiiraa haa hafu. Warri dubartootaatu isheef jecha dhiira ta'uu hawwu. Silaa kan dargaggeessaa fi barattoota mana barumsaa adduma. Barsiisonnis akkasuma. Kun osoo intala warra sooressaa taatee maal qaba ture? Silaa miidhagina irratti ulfina jedhani yaada mataa isaanii odeessu. Kun immoo guyyuma tokko qofaallee osoo waliin bulanii du'anii jedhu. Martuu isheef bo'us daraartuun illii qoreen marfamte. Mo'ataan duraan kan ishee duuba deemu amma carraan biroo banameefi. Maatiin ishee bishaan boollaqee isaaniitii fayyadamuu jalqaban. Amma ishee duuba deemuu hafee xiyyeeffannoon isaa sagalee walii eeguu, foddaa keessaan suuta jedhee ilaaluu, bishaan walitti facaasanii taphachuun hojii isaanii guyyaa guyyaa ta'ee jira. Mo'ataan barattoota ciccimoo jedhaman keessatti ramadama. Amala isaatiinis jaalatamaadha. Hirmaannaan inni daree keessatti taasisu jaalalaa fi beekamtii dabalee fi inni akka dareerraa hafu hin barbaadamu. Tasaafee yoo jiraate akka waan baatii 2 ture isaanitti fakkaata. Guyyaa inni daree hin jirre dareen ni qorra, sochii dhaba, ni qabbanaa. Qoosaan immoo amala biraa kan jaalatamummaa isaaf dabale. Innii fi barattoonni akkasaa faaya dareeti. Daraartuun haalaa fi amala isaa hedduu jaallattee jirti. Barataa cimaadha. Barattootaa fi barsiisota birattis baay'ee jaallatama. Namoota isaa hangafaniin akkasuma jaallatamaa fi kabajamaadha. Waamarri isaa qalbii ishee booji'e. Hiriyoonni lameen barumsa isaanii kan bara sanaa xumuranii boqonnaa gannaatiif gargar bahan. Mo'ataan magaalaa iddoo jireenyaa maatii isaatti hafe.
Abdiisaan immoo iddoo dhalootaa isaa baadiyyaatti gale. Hiriyoota lamaan dheerinni karaa addaan isaan kute. Waqtiin gannaa yeroo isaa xumuree birraaf dabree gadi dhiisee jira. Abaaboon dhoote, daraaraan urgaa'ee haalaan namatti tola. Asheenni gahee malkaan bahee taliilli yaa'ee yeroo galataa ta'uu namatti hima. Yeroo Oromoonni baga booruu gannaatirraa booqa birraatiin nu geesse jedhanii waaqaaf galata galchan, yeroo wixiniiwwan haaraan ittiin jalqabu birraa. Barattoonni boqonnaa isaanii isa gannaa xumuranii barnoota jalqabanii jiru. Haaluma barameen hiriyoonni lameen barnoota isaanii barachuu itti fufan. Abdiisaan barnoota sadarkaa ol'aanaa deeme. Mo'ataan immoo barnoota sadarkaa lammaffaa barana xumuruuf barachaa jira. Mo'ataan hiriyaa isaa of cinaa dhabuun dhukkuba lammataa itti ta'e. Cittoo irratti fantoo, jaalala of keessatti dhukkaamsee irratti dhukkubni hiriyaa isaa yaaddoo itti dabale. Gammachuu dhabe. Ta'us wanti godhu waan hin jirreef obsa filate. Garaa isaa hidhatee hiriyoota hafan waliin barnootatti fufe. Mo'ataa jaarraa gadaa, qeerroo magaalaa dheeraadha, furdaadha yookaan qal'aadha. Nama jedhamu miti, jiddu galeessa mucaati. Rifeensi mataa isaa rukka martuudha. Fuulli isaa naatoo qabeessa. Ilkaan isaa kaarruu sanaan seequu jaallata. Yeroo inni seequ xiyyaan jaalalaa onnee namaa tima. Mo'ataan maatii sooressaa irraa dhalate, ilma hangafaa waan ta'eef kunuunsa gaariitu isaaf taasifama. Uffata aadaa dabalatee haalli uffannaa isaa silaa hin dubbatamu. Faayi mormaa fi harkaas akkasuma. Abbaan isaa hubannoo barnootaa sirriitti waan qabuuf kitaabilee barnootaa isaaf bitaman mana guutanii jiru. Akkasumas kitaabileen seenaa, asoosamaa fi barruulee afaan Oromoo baay'ee qaba. Kanneen akka seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa, ilaalcha Oromoo, duudhaa, yaayyaa, kuusa gadoo, godaannisa, hawwii, dhaamsa abbaa, dirmammuu, suuraa abdii, imimmaan haadhaa, iccima jaalalaa, yoom, safuu, siifsiin fi kanneen biroo faatu kutaa ciisichaa isaa keessatti argama. Kutaa ciisaa isaa mankuusaa kitaabaati osoo jedhamee nama hin qaanessu. Hiriyyaan dhugaa kitaaba. The home without book is the body without a soul jedhee mana isaa keessatti barreessee maxxanfatee jira. Yaada kanattis ni amana. Yaanni kun isaaf daawwitiidha. Keessatti of laala. Kan dur hiriyyaan dhugaa kitaaba jedhee amanu amma hiriyyummaan isaa gara namaatti jijjiirrate. Kitaabaan waan walitti mufate fakkaata. Halkanii fi guyyaa waa'ee daraartuu yaaduun sammuu isaa keessatti bakka qabate. Isheen intala miidhagduudha, ni bareeddi. Hojiidhaaf boqonnaa malee fiigdi. Uumama uumaan isheef kenneen boondi. Jireenya baadiyyaa fi magaalaa haalaan beekti. Kan bara jireenyaa ofii waliin jiraatan nama hin qaaneessine kameettiidha. Hamaan afaan isheetiin ba'u. Jechi isheen dubbattu akka dammadaamuuti. Kanaaf hawaasni hedduu eebbisa jedhee yaada itti fakkaatee ofitti odeessa. Kanaaf maaliif eegda? Gaafattu? Maaf gaafatta? Gaafadhu. Gaafatiin? Maaliif hin gaafanne? Galma barbaadamu hin geenye kaayyoo kee dagatta. Barumsaan dadhabaa taata. Barattoonni sitti kolfu.
irbaata dubbii si godhatu. Lakkisitti dhiisi jedheen yaanni. Maal jaalaliin irratti jalqabe? Ani namarraa addaa moo rakkoofan uumame? Warri naan dura maal ta'ani? Maal hin ta'ani? Maal ta'ani? Rakkoowwan hanganan jedhamnetu isaan qunname. Garmalee miidhamanii jiru. Ulfaanii barnoota isaanii dhabanii jiru. Yeroo ofii kunuunfamuu qabanitti abbaa fi haadha daa'immanii ta'uun kichuutti xoollagani. Maatii fi uummatarraa naatoo dhabanii jiru. Ija ol qabatanii nama hin laalan. Sammuudhaan miidhamanii jiru. Osoo sammuu qabanuu akka nama sammuu hin qabneetti oduu bunaa ta'ani. Kun daandii irra jiraatu. Osoo hawwanuu hawwiin isaanii abjuu harkatti taate jedhee rakkoowwan uumamuu danda'an ofitti tarreesse. Lakki gaafachuun qaba. Jaalala dhugaatiin hanga gaafa gaa'elaa raawwannutti fedhii fooniitirraa of daangessuu qabna. Yeroo san rakkinaaf hin saaxilamnu. Wanti martuu harka abbaa jirti jedhee yaanni isaan taphata. Kutaan sadaffaa itti fufa.